Waan bareedaadha gaa. Allah waan bareedaadha. Anuma jettee waraasuma akka waan La zamana duriin beeka gaa. Zamana ammaa kana bar cuftinuu baaldii bar dubrummaa sanuu hin jiru bar amma. Dhabame bar dubrummaa. Haaya meeqa fudhatte? Sadi. Dhugaa haqa rabbii saniin kakaaliini kiyya na beeku. Sadi. Dubrummaa sadi nyaatte jechuudha. Sadi. Ati bar biyya sadi bulchite jechuudha. Biyya namni takkaa bulchee hin beekin. Biyya Wallaahi ibsaa. Wallaahi Qur'aana rabbii as fuudheetiin sii kakadha. Kani rabbi khaaliqa kiyyatti hin kijibne. Wallaahi Dubrummaa sadi fuudhe. Sadi fuute wallaahi wattirlaahi. Wallaahi siin. Ati bulchiinsa ta'uu qabdaawu. Mee namni dubrummaa sadi fuudhe ni jira jira. Quxuri shan barreessa. Kana jechuun maal jechuu beektaa ati? Bulchaa naannoo sadiiti. Namni naannoon sadeen ati bulchitu sun yoomillee sin irraanfatu ni beektaa mi waan kana. Si dawwalanii warri sadeen sun. Wallaahi du'aa jirutti wal hin beeknu. Irraanfatan. Du'aa jirutti wal hin beeknu. Eegaa ilmaan an tilifoona kiyya wayiin kannaan wayiin maraadhe kaniin kannuuf. Okay, ilmaan meeqa qabda? Oo, Ilmaan kiyya ka halaali moo ka haraami? Ka haraam meeqa? Ka halaal meeqa? Wallahi gaa hedduudha. Dhalaan dubrummaa fudhatuu dandeessanii isin jaabarreessitanii isin maal jechuudha amma soofii dirree ta'etu tun dubrummaa jaalatu. Salamijiin suufii dirree tana. Maraatu. Isaa ishee wadhiisa amma hin tarbiteen kara biraan ni jira. Kara biraan nutti hin maqini. Uummanni kun ni maraate. Haaya mee ilmaan nutti hime. Ati ilmaan kiyyarraa maal barbaadda laata? Meeqa lakkoofsanuman barbaanne malee nuti maqaa nutti hin himini dhiisi. Piraayiveetidha kun. Ilmaan 13 ni ta'an. Ilmaan 13 walii gala jechuudha. Maasha Allah wallaahi laziim. Kudha Taalaa duuma kudha taalaa sadeen keessaa saddeetiin quba qaba. taayyoo Shan quba hin qabu. shanta maalire? Tanuma halaali haati. Maaliif halaalii fi haraammaa adda barbaadda saati? Okay, rakkoon qabu. Duuba maaliif uummanni Oromoo kuni ati amma fakkeenyaaf ilamatti orru meeqa qottee ennaani lakkoofsa nuun beektu. Maaliif nama 400 jettee Baaltaazaar jettee akka ooyiti teeta namaa ukkaamsan. Jabina kee kana cimina kee kana maa ukkaamsiti Oromoon. Sumaatti ukkaamsuu barbaade. Laa maal naa godha? Maaliif aniin kuni Baadazaar jechuun kun kiyyaan kuni nama qabeenya qabu nama qabeenya isaatiin waan meeqa godhe laakiin aniin kuni intala dhalaadhaa garteemi kabajaa waaniin godhe dhugaa dhalaan tuni nutis ilma dhiiraati numaa sobe. Isaan kana yoo dhugaa rabbii himne numaa sobee beektaa? Dhalaa tana numaa sobee waa'ee kana keessa naqee malee isaan nuuf hin seenan silaa yoo akka dhugaa rabbii san dubbanne. Dhalaan ifii jarjarteen seentu ilma dhiiraa kana afaan isaa kanaa summiidha yoo dhugaa rabbii himne. Yaa yaa. Nu sobee ibidda kana keessa isaan kana nutiin naqee fi akka isaan qaama isaanii nu dura qaban goone malee sila arraan tana intala dhala akkana goonee jennee ilma dhiiraa kana gubba dubbannullee arraan tana akka ilma dhiiraa kabajaa leenca ilma dhiiraatiin nuti akkana dubbachuullee inuma hin qabnu aslan. Hin qabnu hin qabnu yaa. Dhuga Maaliif? baanta. Yaa dhuga baanta. Baga dhoysite garuu Baaltaazaarii ol akka ta'e namni Baaltaazaarii ol unkaan kan biraatu miti Oromoo keessa akka jiru uummanni Oromoo bal'aan asumaanuu beekuu danda'u qaba. Wanni kun waan kheyrii taate namni irra haasa'uu fi miti jechumaafi malee sii galee dhiirummatti namni Oromoo Oromoorra dhiira qabus hin jiru jechuu barbaadeeti. Haashim namni tokko dirqumaan qab bakka naa if naa kanitu malee jee takkaa dhalaan si qabdee Tar lama. Tar lama. Hangii na qaban. Gaafaan an biyya kanatti haarawaa wallahi ibsa. Halkan irraa sa'aa 3. Gudeena. Wallahi hangii na qaban. Akkam godhanii? Hangii na qaban. Lilmee na diran. San booda yoo? Ganamumaan kee dhalaa jaha ququllaa anis qullaa rabbii kanaan dhaabbadha akka rabbitti na uume. Wallahi. Wallahi wallahi gaafa san haraaya. Amata nin beeka amata 21 dura. Haya. Wallahi sin jaa biyya Denmark kana keessatti. Wayaa shee. Laakiin maallaqa naa kannan. Si qabanii moosi? Ol ka'ee deemuu hin danda'u. Guyya lamaan mana hakimaa ciise jilbina keessa dhume waan san na godhanii waan kana. Wallahi ni yaadadha. Ammallee akka taarikhatti hin qabadhee jiraan. Waan kana mara nan dhageessi duuba bara. La dur nama gurraacha kana fedhan. Yaa akkatti hedduu fedhan jenna nama gurraacha kana faranjii. Anis gaa gaafa san hin beekuumi. Sanuu halkan irraa sa'aa sadiin deemu jira biyya saniif haaraa biyya Deenmaark kana keessa haaraya. Haya. Wallahi diphumaan dhage ati wauma ah je'ee makiina ajaa'ibaa takka keessa na darbuu fi kana kana niin arka fi bishaan hin beeku kooddaa xiqqoo takka afaaniin na qaban guruj guruj godhe ganamumaan kee. Ammas xaasaan kiyya akkanuma dhaabbateetumaan kee waan san diranii waan kana diranii Allahu ya'lam. Wallahi mashaqqaa biyya kanaa moo Allah ummatu. Wallahi shuf Allah na jeewu darraa dara wallahi lazim. Haya sa. Dhugumaan sitti himaan. Yaa. Nothing. Kijiba inuma hin beekan. Si dhukkeessan? Maal na dhukkeessan guyyaa lama ol kee deemuu hin danda'u akka ijoolleettiin akkana harkifadhaan sin jaa lafarra akka qocatti. Wayi. Rahaa gootee ni beektaa reete san keessatti amma fakkeenyaaf faaxee jaa faranjii jaa guutuu laa ilaaha illa. Laakiin isaanis gaanaan kisaarsine maallaqa naa kannan maallaqa baatii 2 naa gahu. Mee wallaahi jee. Wallaahi la'adiin maallaqa sanaan ifuma kiishattiin harkeewu. Jara san beektaa? Akkana gizee laalee baasu maallaqa wayyaadha. Akkasumatti hin dhiifadhe. Inuma maallaqa saniin kiraatti kireeffadhee mana maal jee baqatummaatti gaafadhee san booda Deenmaark keessa ama 3 jiraadhe illaa Hoolaandiin deeme ammas. Hoolaand irraa Jarman, Jarman irraa odumaan jiru bulee bulee Swiizerlaand, odumaan achi jiru Swiidan, odumaan akkas jiru no. Ammaan tana zeeginnatii rabbi naa kenne alhamdulillah Allahumma lakal hamd. Yaa wallaahi. Addunyaa kanarra dhiirti waa hedduu argartee dabartee jechuudha kamaashim. Ana maal kana ifitti gadi hin boobar biyya faranjii tana. Atinuu atinuu faaxee akkas si godhee miti. Biyya faranjii tana mammaduutu akkasitti nama kajeelaa jedhanii. Amma hin jiru, amma hin jiru wanni akkasii imkin takka takka ni jira takka takka yoo ati halkan keessa yoo deemte toora halkan irraa za'a lamaa kana kana yoo deemte. An amma khalaas an bar jechuun afaan biyyaa afaan meeqaan beekaa maaliin ja'a ilmi namaa nan daffaru dhaan heera biyyaatiin beekaa hoteela bakka meeqaan bunnaa beetii mana cif bakka meeqaan dalagaa. Wallaahi ibsaa huccuulee kiyya gabbaasee si si garsiisu shirkaan an dalaguuf inuman deebisuuf wali qabee miikaa tokko guutuu qushaashaan geessaan kophee isaaniitii fi jinnii isaanii hin deebisu an. Ibsaa Wayi waan bilaashi moo akkam? Ibsaa Qiyaasa keetiin. Biyya faranjiiti jara Haashim Haashim ifumaa fayyameef malee ogguma sanuu Haashim yoo waa jajjeen barre ofirraa dhorkuu danda'a. Ijoolleen itti babbareenanuma hayyame malee Haashim. Jarri itti babbareennan. Akkamiin beekta akkaan hayyameef. Hayi annan beekareen hayi faranjiin tun akkatu gowwa seetani faranjii. Dhugaa Haashim bakka itti bakka das makiinas laaleetuma jaras lallaalee beeyte faranjiin oguu barbaadde handhuura tanas banaa deemtii mutaantaa qalloo tana kaatti Haashim kana laaleetuma gaggaba. Sila wa ibsa silaa zaahira ta'e bar rakkina hin qabu bar. Akkamme. Wallahi silaa zaahira ta'e moo. Anu dhukkaayetiin deemu jiraa mijahaa miti 12 wajjin irra fa za'a san na tuqanii waan saniin na tuqanii hin beeku. Ammas hoddaa bishaan xiqqoo isaan naa kannan saniin wallaaleewu. Hoddaa akkam? Hoddaa bishaan xiqqoo takka bishaan haayilaandii xiqqashaa tokko. Bakka waan san oloo kaasan fakkaate. Hin beene ganamaas gizeen ka'u qaama kiyyarra isumaa diriiree dhaabbataa qaamaan deemuu hin danda'an waan sanii waan kanaa. Power ajaa'ibaa qabdi jechuu bar jarri. Waan namatti tolu. Ay teknooloojiidhaa mi'a uummanni kun waa waa meeqa uuma. Ay Hai. Waan ajaa'ibaati wallaahi Hashim akkam uu. Waa maraafuu baga rabbi si baase. Duuba akka biraa maalitti tirtire Hashimoo? Wallahi alhamdulillah ibsa. Galata rabbiiti. Gaafi deebitee keessa Allah nashkur. fixanne moo waan na gaafatu ni qabda? Laa dhiisi ibsa siin gaafadhu. Waan feete na gaafadhu Hashim. Wallahi waan feete na gaafadhu. An siif ajajamaadha yoomillee. Maya narraa dhiisi. Waan feete na gaafadhu. Ibsa ana akka ati natti hammaatu hin fedhu. No. Rakkoo takka hin qabu wallahi waan feete na gaafadhu. Bilbila dalagaa keessan salaama zaatana dalagaa maal na bilbilu. Haashim maal daleeydaa? Dalagaan tee. Kun basaasaa akkana jee nama gaafata. Ati basaasa hiika akkanatti nama gaafatu. Hin deebisin baga hin deebisin. Okay amma jaartii ni qabda jaartii wajji jirtaa gaafii keessan natti dhufte. Jaartii jaartii amma takkaan qaba haaraya. Wajji jirtaa gaafii keessan natti dhuftan si dubbisaa jira. Ee wajjiin hin jira. Isiin tun jaarsa feeti silaa. Dhiira dhiira namni kun dhiira na fakkaata jira. Maal Dhiira jaartii fedha inni. Maal hin beekamu. Okay Haashim ammas gaafii itti aantu keessan natti dhufe. Guyyatti tara meeqa fincoottaa? Aboo rabbi dhukkuba sukkaraa sitti haa fidu jiin kana haasida kana. Aboo san Oromoo Oromoo haasoo biraan qaban. Guyya tarbee qafincaan ta'uu aboo uummata kana wallahi. Uummata rabbi haaliqa hin sodaanne. Ni ilaala. Lakki ibsa atuu maraataadha waan akkanaa na gaafattaan please. Gaafii keessa natti argaa bara Oromoon tun Haashim dhaggeeffadhu ani. An bar qalbii. Laala siin amana siin amana ibsa nan garsiisi. Laa Haashim. Nan Laa garsiisi. keessa natti arganii waan namni keessa na gaafate waan si gaafadha. Ajaa'iba natti taate Oromoon tun gaafni isaan nama gaafattu. Shiishee. Meelaa rabbi kee sodaadhu. Maal jennaan tana maal deebifnaaf? Kana rabbi dhukkuba sukkaraa sitti haa fidu jiin. Rabbi dhukkuba sukkaraa sitti haa fidu. Okay, gaafin itti aantu. Takkaa jaarti wajji yeroo bultu dhadhabdee beeyta yookaan mo'amtee beeytaayi. Wallaahi ibsaa waan takkaan sitti hima. Namni akkanaa kuni ifii jaartii hin qabu tireeningii seeksii afaanirra nu fudhachuu fedha. Baalageedha namni akkanaa. Wallaahi sin jaa. Oromo mana kana gubbaa shamarran hedduu jira. Ilma dhiiraa hedduu jira. Waan akkanaa isin beekadha. Amma ibsaan taphatee kofla. Laal ibsaan ni kofla. Freedom ni kofla. Laakiin waa'ee akkanaa kana dhiisaa gaarii miti. Okay, hin deebiftu? Hin deebiftu? Maal jeetiin dee amma kana mee seeksiin haasawaa fi akka inni gaarii eegaa dhowwu- Dadhabdee beektaa hin Baalee beeku. kana. Dadhabee hin beeku takkaa dadhabee hin beeku nan dadhabsiisa nan gaggabsa malee gaggabee hin beeku bas akkasumatti bira kunna ati kam goota ogga isaan gaafii kanaa sitti dhiyeessan warroota gaafii Ibsa gabaabsuu ni hin danda'a bara. yaa gabaabsi gabaabsi gabaabsi. Laakiin Oromoon maali gaa wanni akkanaa? Oromoon akkanuma amala ishii ni beektaa miree Hashim. Miskiin. Yaa gaafii itti aantutti dabarra kanas bira kutne. Gaafin itti aantu halkanitti tara meeqa deemta? Akkam jechuun tara meeqa deemta? Eessa fa'aa deema? Jarman fa'aa? Niizerlaandi fa'aa? Mee gaafii tana irra deebiti barreessi biroo kiyya. Halkanitti taraa meeqa deemta? Wallaahi naaf hin galle. Anuu naaf hin galle. Taraa meeqa deemta? Eessa deemta? Okay, Na'iimaa Abdurrahman. Ati musliimaayi? Alhamdulillah. Rabbi itti na uume na'am muslima. Okay. Ani muslimaa miti ammas islaama. Yaa Rabbii kiyya Haashim maal jechuu? The same Islam anis muslima yaani tokkuma. Okay, yeah. Haashimoo dhuufuu dhuuftee beektaay? Maal gaafin akkanaa muclaa qaalii kiskisaa mi bayi kana bilookiin godhaa itti qaala ati itti miti. Laalme. Mee ani malaayikaa odoon hin dhufne duniyaa tanarra nin jiraadha. Mee ummata kana laali mee rabbii kee sodaadhu. Laala block hin godhin ibsa. Kun joking block hin godhin. Okay dha kun block hin godhin. Laa wallahi block hin godhin ibsa. Akkam gaafuma mee gaafuma gaafatanii mee gaafuma gaafata dhabame mee rabbii sodaadhu. Kana mee maal jettaan? Haashim dhufuu ni dhufte. Kiyyaa malaayika am hudduun nooyin hodhaadha. Akka keetittiin uraa qaba sagaraan baha. Haraam aleek. Astaghfirullah al-azim. Ay ay ay. Nasraan Gursum siif maali? Eeban. Narsaa eenyu maqaan isii? Nasraan Gursum siif maali? Maaliif Nasraa maqaa nutti barreessitan ammaan tana? Laa Nasraan Gursum waan afukaadoo nyaattuuf afukaadoon qunceen isaa gurraacha xiqqasho obboleeyyummaa rabbii kan olii qabna. Ifi timaantima heddummeessiti. Okay, abukaadoo timaantima heddummeessiti. Siif maali? Maal? Obbolummaa rabbiiti. Intala Oromooti. Anis Oromoo obboleeyyan rabbiiti. Obboleeyyan rabbiiti. Sii deebite jeetii yaada. Gaafin itti aantu salaata salaat taayi. Insha Allah. Salaat taayi. Eeniin salaata. Guyyuun salaatu. Jimmata bichaan salaata. Wallahi jimmata bichaan salaata. Jimmata bichaan salaata. Ee wallah. Laa ilaaha illallah. Ibsaa laa ilaaha illallah hin jiin. Jimmata bichaa anniinsa. Amma dhugaa rabbii insha Allah nin beeka rabbiin rabbiin akka guyyuu jiru nin beeka. Akka is akka shanan salaataa jirus nin beeka. Laakiin jimmata kana waanin salaatuuf hin qaba. Okay. Si gale nin Okay. salaata ani ilma islaamaati. Okay. Alhamdulillah. Mee suutuma suutu laa ni beektaami? Yaa tana tana sirraan dhiisa bakka gaafii warra amantii gaaftu kana Yaa. sirraan dhiisa. Harkaan islaamaa meeqa harkaan imaanaa meeqa fa'aa gaafadhu naan jedhanii kan amma ati hin beektu nurraa dhiisi. Akkanatti bira kunna rabshaan tole. Arkaan Islaamaa meeqa amma Haashim kana no guyyattuu wanni jaa kana gaafii warra na gaafatan. Gaafii itti aantu jara kana lameen keessaa tokko ajjeesi. Ajjeesii. Ee ajjeesi. Qeensa namaatu muree hin beeku wa'uudhu billaa Bar namni tokko du'uu qabaa bakka takka ammoo murtii waan ajaa'ibati kana filannoo dirqama ta'a waan ta'eef Haashim. Akkam du'uu qaba ilma namaa ajjeesuu moo lubbuu tana keessaa baasuu moo? Yaa jechi kiyya ajjeesuu bara jookii malee yoo du yoo fakkeenyaaf amma duuti dhufteeti dirqama duuti tokko sitti dhufte. Okay, eenyu fi eenyu? Waardaa fi nas waardaa fi Nasraa Gursum keessaa jara kana keessaa tokko ajjeesi. Wallahi isaan lamaanuu rabbi umrii haa dheeressu. Ee umrii haa dheeressu wallahi alhamdulillah rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Eenyu Maaliif hin feenu? Laal huwa Allah yahyi wa huwa Allahu yumiit. Isuma ajjeesaa isuma jireessa. Isuma ajjeesaa isuma jiraachisa garuu jara kana lameen keessaa tokko jiraachuu hin qaban jettee murtaa takka ammoo ofii jiraachuu hin qabdu taatti dubbiin yoo isaan lameen xumuruu baatte. Wallaahi an murtiin kiyya rabbi isaan lamaaniif rabbi umrii dheertu haa kennuuf. An maaliif an lubbuu tiyyaa haa baasu. Siif du'aa jechuu bakka. Ha? Siif du'aa jechuu. Hay ati isaan lamaan keessaa ajjeesuu feeta eenyu feeta atummaan kun eenyu feeta amma ibsaa. An an gaafii uummanni si gaafatee bar Haashim anaa miti. Dee shamarran akkam jeetin an abaluu haduu inkwaan shamarran dhiise an bineensa sa ibsaati ni beektaami an dhiigaa waan akkana qalamu arkee hin beeku. Alright. Si qayyara jara keenya dhiifama naa godha gaafii kana nan qayyara. Isaan lameen keessaa Dhiigaa arkee hin beeku. an. Isaan lameen keessaa tokko fuudhii. Haadha faaxeetii fi Nasraa. Amma qiyaaman na reexan gaafa. Maal a'uuzu billaa jaa. Maal a'uuzu billaa. Hin taane dubbii kuusaa hin taane hin taane hin taane hin taane. Wallaahi dubbii tana namni koomeentiin katabne ibsa. Wallaahi jecha kana atiije atiije No, ani. Hashim anan jenna. Hashim follow godhaa jara keenya. Namni 500 kun Hashim follow gootanii meeqa naquu qabdan? 10,000 naquu qabdan. Oh, 10,000 seenee jira. 10,500 naquu qabdan. Deema Hashim. Haadha Faaxee fi Nasraa keessaa tokko fuudhuu qabda. Aboo jara akkam nu fidde laafin. Ibsaa baraan xiqqaadhullee shabaabaa bar guddadhullee maal taate? Nan beeka akka shabaabaa taate. Diiba qaagaa amma tannee mee maaliin godhamee akkaati akka yaada keetii. Tokko nan fuudhaa attagaa baqa dirqama kuni. Wayi. An fuudha dura bar sarraatanyaa isiniin fedha an beektu ati. Sarratanyaa minaaminee tiris jara kana lameen keessaa filannoon jirtu fuudhuudha. Dafi. Wallaahi lamaanuun fuudhu. Yoo Wallaahi malii Haashim filannoo tana ni filattaa ni filatta wal lolla sana jechutti maal lamaanuu fuudhu wayi maqaa fuuta wayi dhugaan fuuta inte xiqqashoo wayi yaadattee kan irra wayyaa fuuta malee. Wayi. Meen sadaffaa nam tokko bira naa kaa'ame isa sanitti sammuu garagalchaa. Hin taane gaaboo kunaa. Sadaffaa. Muniiraa. Muniiraa. Muniiraan tun tamee hoo? Ati nama raachuu jirtu wal qasam billaahi alazim. Nama raachuu Haadha jirtu. Faaxee. Nasraa. Muniiraa isaan sadeen keessaa tokko tokko fuudhi. Sa ibsaatiin kun an qoy an si bira fokkotaadha. Maaliif fokkotaadha Haashim bareedaa qacalee biyya faranjii wajjin jiru har jiruun isaa mandariina fakkaatu kan jiruun isaa inaba inaba diimaa fi gurraacha idduu bicaa fi adii idduu nyaataa guddate. Hai. Hawwi immoo Nyaatuma ati nyaattu keessaa sanon inabaa fi mandariinaa fi burtukaanaatiin jaalataa beektaa ibsaa. Yaa waan kana hedduu jaalladha. Okay, pirootiina kee keessaa natti himtee rakkina hin qabu kun Amma viitaaminii. pirootinaa achi hin kutin uummata sadeen mandariinaa fi burtukaanaa fi sii galee timiraa kana keessaa filadhu. Nasraa Gursum Muniiraa haadha faaxee keessaa tokko fuudhii. Bas dafii filadhu. Niyoo bakka tana haati faateetis mallaa kana guddatti hin fedhu. Okay, haati faaxee mallaa guddatti rakkoodha kun haayyee itti aanu. Nasraan Gursumis xaaraa kana geessi nama hiraar haasa'u. Hiraaraa asitti. Nasiiraan tunis afaan uchuma kana achi dheeratti. An bar wanni fi wanni isaanii kanaa ta'u yaadutti jira. Na tokko naaf hin teeksaa wallaahi. Waan naa ta'a naas miti yaa akhi. Akka jiban beeku yaa akhi. Ah, no, no, wallahi, abadan. Dafi. Dafi, dafi, dafi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, kan inni filatu gaa, warri inni filate milkoottan, warri inni filate milkoottan. Takka ta macarrashaa maqaan isii eenyu? Muniiraa. Tasuudiin hin beektu Muniiraa. Furdoo san. Ee furd. Awaa ibsa. Wallaahi wallaahi yaa akhi amma laal buf guutameetiin jira wallaahi. Okay hawaasitti himu Ayyee. Kalaas muniiruman na dhiisiyu. Muniiraa! Muniiraa wandaatam! Muniiraa baga gammaddee wallaahi Muniiraa sii gammadeetu jira. Muniiraa teenya qashtii wallaahi akka inni si ja'u nan beeka. Wallaahi Muniiraa hedduun sii gammadee. Thank you very much. Sii galee Muniiraa abbaa feete akka caaltu beeki. Gartee akkuma furdoo mina keessaniin akkuma keessaniin namni jara kana lameen irra mucaa shabaaba qacallee ilmoo dammaa fi aannan hin guddatte tun si filatee jechuudha. Ha! Who minus who? Eenyu gartee? Waa ashuma harka siidhaa gisa harka kami harka. Okay. Amma immoo kara shamarran waxaatitti deebina. Waxaatii sadin sii fida. San keessaa filatta. Garuu maal Nasraa maan filatin na aarsite garuu Nasraa filatte na aarsite. La Nasraan Nasraa ati laal namni Nasraa fuudhee isii wajji booksii ol tumuu qaba. Wallahi sin jaa. Maraataadha ati. Okay. Amma jara sadeen tokko sii fida. Ol nu baasi. Akkuma ammaa kana keessaa filatta. Yaa salaam. Kun jarri buskuta buskutaa beekadhu. Isaan sadeenuu. Maasha Allah. Okay. Qabxii kirkiriin hin jirtu. Hin jiru hin jiru. Maakii Ooroo intala baadiyyaa waardaa noolee isaan sadeen keessaa takka fuudhii siin jedhan. Edanusa edanu waa'ee fuudhaati halkan salaasaati. Ol baasi mee mee wayi fuunaawu. Wayi fuunaa itti dhiisi amma jara kana sadeen keessaa dafi. Meegaa wanni ol baafte manaa Wanni ol mannaa baaftee miti jara sadeen maqaa siidhee kana keessaa filadhu. Maakii Ooroo intala baadiyyaa waardaan oolee. An bar reefu azaaba si naqe amma uummata jannatatti si fidee baran. Hin beektu amala kiyya. Reefu bar azaaba keessaa bar muniiraa irra wayyattee azaaba san keessaa osoo dhuftee bar. Amma immoo uummata jannata uummata jannata jedhamu keessan si buusee bar. Hay. Jannata addunyaati isaan. Ee jannata addunyaati. Haquma laali gaate. Karee uummata reefu saniif amma golaalte amma qalbiin teetu ibsaan kun akkamitti yaadee akkatti uummata gurguddaa kanatti fidee akka itti ittiin hin koman. Awwaanis si jaaladhuufi. Amma uummata azaabaa keessaa si baasee uummata jannata keessaa filadhu siin jee. Dafi. Tokkuma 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 isaan walitti tokko rakkina hin qabu. Hayyee tokko haa. Jannata bilaas gizee walitti dhoytee jannateen ta'a jechuudha. Jannateen ta'a hayyee. Isaa wali jannateen rakkina hin qabu wali jannata jechuudha. Amma nama sadii fiddeemi. Namni sadeen san qaamaa qalbiin as gubbaa isaan kan arkuun hin danda'a. Takka qalloodhaniin beeka. Taanis xiqqashoo hirriibaan qaama kana furdifattee jirti. Taanis furdoodha. Sadeen sila as nuu baafte bareedaadha ibsa. Isaa takka filadhu amma intarbii teenya irraa goolabna. Dafi. Abbaa feetana sii baasa san boodan. An dhalaan an tumus hedduun fedhaa beektaa. Okay, jara kana sadeen keessaa eenyu filatta? Haashim maa kirkiri? Haashim akka warra biyya faranjii sanitti xaabiyaa wuu hin godhin gaa faranjiin tun beektee imtihaana Laa ishii amma lakkii nuti bar nuti an bar yaa'iin danda'u yaa'ii balaa jinni jaankaa kana. Wallaahi Haashim jara kana yoo didde immoo dirqama riskoon sitti fida immoo. Wallaahi yoo jara kana didde dafii filadhu. Keessa. Mee maqaa isaaniitti deebisi. Nasraa. Waa. Nasraa bita qalbiin si jirti qaalicha eenyu Nasraa jee. Eenyu jette ati? Laa ila qaalicha kun qalbiin isaa jirti kam fayya muniiraa jee filate malee reefu. Laa walla atiitu jee Nasraa Gursumii fi maarree maarree Nasraa jettee. maqaan doonne boo Nasroo jee Nasraa maqaan doonne an kanin je'ee maakii ooroo intala baadiyyaa wardaan ooletin jee. Wardaan oolee okay. Maali isaa ati edanu ati ati mucaa ati michii na dhoysisuu deemta. Awo ummanni michii miti ummata jaalalaati ummanni kun faani wallahi ummata mirxii tan siif daashim wallahi hay kun kana jechuun ummata kana jechuun La ummata jaalalaati niin beeka. ummata Niin kana beeka jechuun ummata takka jaalalaati. timira dhaggeeffadhu takka timira takka immoo mushabbaka takka immoo halawaadha ummanni kun Ta baadiyyaa san. Intala baadiyyaa? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Wallahi intala baadiyyaa hedduu si gammade hedduu hedduu takka hedduu. Maaliif atii jibba san atii jibba waan ati jibbituuf. No intala baadiyyaan jibboon intala baadiyyaa best friend dha. Hay. Wallahi ji. Wallahi wallahi atii jibba jee intala baadiyyaa. Intala baadiyyaa san tiktok isii ilaalee Yaani smart. Smart dha intalti baadiyyaa ammas si Yaa. walirraa si walirraa ni deemti. Maaliif feetu ol si fuutii feetu ol fuutas wal qixa jirtan na fakkaatti. Yes wallahi intala baadiyyaa hedduun sii gammade ishee. Jara kana lameen boojii Fuudheetiin kee. fiigaan akka ashaangulliitti hayi jaasayi. Wallahi si jaa. Ni fiidanii mana keessa. Maal mana keessa maxbaxattu an hafuura irraan baasu ani. Wallahi jedhe. Wallahi sin jaa safaa. Intala baadiyyaa hedduun sii gammade wallahi laziim. Maaliif? Intala baadiyyaa nasiiba qabdi. Mabruuk jaan. Mabruuk akka arabni jedhu. Gala intala baadiyyaa saayititti tiyya qaalii hedduu takka wallahi hedduun sii gammade akka maanis si ta'u. Nama gammachuu hoggaa inni si ja'u hedduun gammade. An garuu eenyu shakkee ture beektaa waardan shakkee ture. Reefus jara sadeen keessa eenyu shakkee ture Nasraan shakkee ture. Laa wardaan obboleettii tiyyaa. Obboleettii obboleettii amaara obboleettii ta'uu garuu ammaan tana odana taate. Mee amma gaafii narraa ni qabda hagaa hojjaa sun kanarraa. Haya ibsa gaafii takkaan si gaafadha. Na gaafadhu Ashimoo kana qaali. Inaarin. Abshiir waan takka naaroon. Laa ati inaarin dhiifama jecha kanaan illee ati inaarin nama siin je'an illee miti siin madaalu. Ibsaa waan takkaan si gaafadha. Okay gaafadhu. Ati Nasraa ni jaalatta moo moo afaaniin jetta moo dhugaan jaalatta? Eenyu? Laal fuulatti hin guurin gaa. Awween fuula si guure. Hin guuru hin guuru. Naasiroo moo? Wardaa sin jenne moo ati dhiira hin jaalattuuti ati ati gee hin taane an Nasra wanni si gaafadhe hima wardaa wardaan oole. Duba wardaan oole fi san qaalichan ati fayyaan qabdu ammaan tana Nasraa jetta ammaan tana deebitee wardaa jetta. Annan shawwadin. Okay ye. Wardaan oolee jetteemi? Eh, Wardaan oolee ni jaalatta moo akkamiidha amma gaafin ta'e? yes. Okay. Si gaafachuu illee hin fedhu. ani. Dhiisi baga na gaafatte. Wardaan oolee nin jaaladha. Nin kabajasi. Jaalalti tiyyaaf ta'e ishii tun oduma deemtu oduma deemtu Haashimoo karam deemtu beektaa? Gaara tokkorra deemtee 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 obbolummaa tana wajji deemtee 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 boolla takka garte. Hoggaa boolla tana gartu jaalalti tiyyaaf ta'e ishii boolla tana gartu waan ajaa'ibaati bara. Boolla takka garte. Odoo obbolummaa wajji yaa'u jiru ogoo boolla tana gartu bakka. An taariika natti hin himin ni jaalattamoo hin jaalattuu ibsa. Seentee seentee boolla seentee kun tara taratti bara saahiba kiyya. Tara taratii miti. Waan dhugaan sitti haasa'u jira. Jaalalti tiyyaaf ta'e ishii odoo obbolummaan karaa deemtu karaa deemtu karaa deemtu boolla gooyii gooyii boolla goda jalaa takka garte. Hoggaa seentu achi waliin haa gorru waliin jette. Hoggaa achi waliin haa gorru jedhu hoggaa wal garru wal dhungannee akka bakka sanbootan jaalala eegalte jechuudha jaalalti sun. Ifirraan hin ta'u jaalalti akkanaa tun hallayyaa nama buufti jee jalaa sodaadhe bakka si galee. Haashim gaafii gaafii hedduu takka gaafii garaa na raaftu na gaafate. Hood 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 ibsa. Wallaahi ati gaafii tanallee hin deebifne ati narra taariqu maaleesh allaal alla na dhage an nama beeka laashumaan sirraa jaa rakkina hin qabu Okay. ittiniis. Okay. Haya ibsa gaafii biraa. Okay na gaafadhu. An beera lamaan beeka warra ati jibbitu TikTok kana keessaa Ayyee. beera ati jibbitu harka isaanii warri jibbitu Okay. maqaan isaanii eenyu? Beera lamaan beekaa. Ta ati jibbitu TikTok kanarraa ka harkaa keetillee jibban laakiin dhiyoo tana si dhiisanii jiran atilleen isaan dhiifte. Wallaan hin beeku kama namni argaa argetti jibbu hin qabu kam. Wallaahi lazim. Wallaahi wallaahi nama nama na arrabsu ittiin qallada wallaahi lazim haashimu. Wallaahi watirlaa argaa argetti akkasitti hin jibban. Nama na arrabsu kanaa ittiin qalladan. Na arrabsaa na jibbaa nan beekaa miti faniin irratti godha. Ayyee tamam warri as jala miyya maarree jettan dhiisaa nutuu ni beenaatti dhiisaa khalaas ibsaan waan dhugaa isaati. Laal an ibsaa gizee ibsaa kana amala isaa isin hin beektan. Yeroo inni laal akkana if keessaa dubbatu fuula isaatiin hin beekan ibsaa. Saayinsii tiyyaa fi yaadni kiyyaa fi kamaa kiyya walitti dhufuu dideetuma wal adda taane malee gaafa gaafa namni itti ka'u isaanuu silaa wajji itti keetan dhukkee irraa kaasa ture silaa. Hin jibbu maakii wallaahi hin jibbu. Boodarra kun aadi kun tiiktookii fani rakkina. Waan takka waliif qabdaa waliif wanni atta maakii jechuun nama narras ijoolleedhaati. Sii galee maakiin ilaalcha ishiitii fi akkaataa ishiin itti nama ilaaltu san hin jibba malee maakummaa ishiin jibbu maakii haadhaa fi abbaa hojiis bakka takka teenyee nyaannee beeka. Akkamittiin jibba maakii? Maaliif akkanatti warri komantiidhaan na aarsina? Dhis dhis warri comment an bar hin je'ina an iblaal an ibsa yeroo ati fuularraa haasoftu waqasan billaa ibsa No, no, fuularraa hin warri si akkas beeka akka ati jettanii garaa no, keessa akkas hin jedhan. qalbii keessa akka dubbattu Yoo si nam beeka. maakiin jaalanne eenyullee maakii isin hin jaalattu nan beeka. Akkasitti nu hubatina. Kan akkasitti nu hubatina. Namni ana miidiyaa kanarraa haga maakii kabajuu hin jiru. Sii galee gaafa namatti ka'ee badaadha laal. Gizeen saniin akka waan nama jaalannetti nama dhaha. Sii galee saniif akkana jedhan. Haaya Haashimoo keenya. Haashim gaafii reefu sun mudhii na kutteetin. Sirraa ambar tanaafis sin jaa'ibsa. Gaafii takka illee sin gaafadhu, atummaan akka ijoolleen na gaafadhu, aadii rakkina qabu. Furdoosaan tun eenyuun bayyoo? Furdoosaan eenyu, Haashim? Wallahi ibsa. Inni feeta, akka gaarii feeta. Furdoosaan eenyu? Warri maakii attan dhaggeeffadha. Maakii warri maakii attan maakii hin jaalattan. Asumarraa diibbeetti dhoottaniituma jala xuyxanii ibsishaa ibsishaa attanii. Amma ibsaan ganda dhaqee silaa lammatti silaa xiqqoo hafuura fudhatanii manguddoo gandatti arguu qaban. Gandi waan san jalaa ta'e ijoollee teenya taasisitti kan inaat akkasuma hafuura numan dhagee qacalee as keessaa fuutaat akkasuman dhagee miyyoo teenya akkasitti mataa shir gootaniitis warri baalatis hin ta'u, haasawu kanaa dhaabadha, miyyoo manguddoo itti ergaati, ibsishaan karaa kaayiroo haa barru. Dhageessanii nuun hin taphatinaa. Miyyoon dhugaan qabamte bas kalaas. Duraan nan fottota ajeetti ka'e akka maakin jaalalaan duraan qabamte an sirriitti hin beeku. Osoo dhugaan jaalattaniif hagan takka dubbattanii sagalee taatan. Hin jaalattan malee. Asuma irraa diibbeetti dha'u malee. Amma maakin amma maaliif akkatti wallaahi na rifachiifti wallaahi. Qo'i sagaleen taafi. Bar amma maayikummaan tunu maal jechuu jirti ni beektaa, ibsa? Sii jettee lubbuu isii kana baasuuf deemti. Nan beeka, nan beeka wallaahi. Hayi naa maakin hayi mee dhiisi. Wallaahi sitti hima, ibsa. Ati amma sababaa keetiin lubbuu nam takkaatiin bahuu deema shamarran keessaa. Dhiisi, dhiisi. Hashim akkas jettee garaa na rarraasin. Wallaahi ibsa, miciyoo tana jaartii lammaffaa godhadhu. Adaraa Rabbi, ati ilma Oromootiimi? Ni dandeessa, ibsa. Miyyoo tana. Biyya alaa hin baasin, taraa takka dhaqi, nikaa subhaanallah irra darbi, nikaa lammadaa godhadhu, haa teessu. Ifaa dandeessu. Yeroo ati hamma Rabbi sii godhu takkatti garteemi hamma dandeessu baatii lamaa sadii itti ergi. Amatarraa miti, baatii 8rraa maa baatii 6rraa yeroo takka isii bira Amma torbaan. yoo isaan dhiise bar maquma qubeen dhiirraa ka'u arga argeettiin feetu. Waan qubeen dhiirraa ka'u. Amma dhalaan akkas. Hin fedhan dhalaan. Daftanii jaalala nama qabsiiftanii ibsa. Maqaan ibsaa kun baala jedhama mala isaan abbee kana. Namas dhugumaan dhugumaan jaalalaan nama boojuu beekna. Amma miciyoo sangaa maayikii orta insha Allah Rabbi keessaa haaqu janna, laakiin haqamuu didde. Ni dhisaa isheen. Wa insha Allah, ibsa, wallahi ilaal. Jaalalaan na qabe. Mee ashimo. Na dhage, ammallee waan akkanaan dubbatin aan ibsa, obboleessa keeti moo akkam? Nan beeka, nan Wayin beeka. takkaa Amma dunkaanetti daansii irraa dhoonna waa ashim. Na dhage, wayin takkaa waan akkanaa Aboo siin addunyaan ibsa. sagalii tun daansii irraa dhoonna. Qabeenyaan na gaafadhu an. Ilma namaatti ergee Kai kai. hin ka'u. Sana shawwaddaa. Ariifa. Kai gaa. Agarte awla waan gaafii dhumarra yaa Rabbi. Ashimo kai kai, amma addunyaan sagalii ni danfina, danfuu qabna amma. Intalbi teenya gagoone booda danfuu qabna. Miti yookanuma taate gaaf tokko wal garraa anaafis dabarte. Haayahuma miti yookanuma taate gaaf tokko wal garraa anaafis dabarte. Allah. Tosi malee Kaba akkanaa bantaa eessaa namni hafuura fudhatu saayibii. Maalarraa fagaate yaada nagarte. Tosi malee namni haamute maalarraa fagaate yaada nagarte. Achi qaallichan meeshaa achis meeshaa achis. Ibsa. Hayyama miti yookanuma taate gaaf tokko wal garraa anaafis dabarte. Hayyama miti yookanuma taate Allah yaa ibsa. Kaba bareeda. anaafis dabarte. Tosi malee namni haamute maalarraa fagaate ni yaada nagarte. Tosi malee namni haamute maalarraa fagaate ni yaada nagarte. Lai lai. Rakkoo hamtu keessaa Dukkanaan na bifitee jaalallee jiruutu akkamiin dhiirotee rakkoo hamtu keessaa dukkanaan na bifitee haalillee jiruutu akkamiin dhiirotee tuusi malee namni haa hudhiitee maanarraa fagaatee yaadaan na dhaltee. Nannan dizinii dubbiitiyaa. Nallee gaatiyaa. Nan dizinii dubbiitiyaa. Nallee gaatiyaa. An barbaadiyaa sida beekaroon jirtaa. Baatee maqaa keetii galsii baasee abbaan keetii. Eenyu warri mooditaraa kun nama waliin galchin boosu. Ijooltu biyya biyyaa baane. Gaafa biyyaa baane maal godhu? Ibsaa muuziqaan isaa waliin. Didee kakadhe. Namni oolta. Naafatoota naaf ilkoota hedduu kaawweerraa. Naafatoota naaf ilkoota hedduu kaawweerraa. Naaf yaada naaf yaada waan toloota farraa. Naafatoota naaf ilkoota. Si wardaan maaliif hin adabanne? Qoy maa namatti ol galchaa jirtu wardaa isin akkatti mul'atu. Hinde. Akkasii. Caaltu ati maal jettee ol si galchite? Amen. Akkana akkasii. Aboogaa ibsaa moo as qayyafte laakiin wallaahi hedduu alla alla alla. Ati Maal immoo ol galchite nama qoy warda? baga baga ol galchite haadhi isaa namni ol bee haa taphatu. Nuti hin taphatin nuti xiqqashoo danfuu barbaannanneeti. Training laazim danfine hirriba nagaya. Yaa. Training yaa. Qoy Afrikaan sii bana Hashim. Aannan guddisin. Maali? Nan guddisin maana guddifta maali fedhinnaan ati narraa qabdu akka keetiin mana kana xiqqeessi. An kabajaa keetiif hin banee ibsa. Wal qixa nu godhu. Khalaas akkasi dubbiin. Hashim wallahi of jaalatan sirraa fudhatee san sindeen na arsitee jirta maanta. Hey, gentleman, wallahi العظيم لا jiraadhu. Yaa akhi, wallahi mucaa laakiin Addunyaan tun amma waan sagalee reefu dubbannee yoo na gaafate takka irraa ibsa. Akkana bashannana bas. Freedom enjoy jechuudha bas. Akkana addunyaan umriin keenya akkana nu Hashim guddate. gaafii qaxxaamuraa takkas gaafadhu. Ati gaafii tiyya bar naaf hin deebifne bar. Gaafiin ta'e maali? Reefuu ni boochee dhiisi. Hin fedhu. Waardaan ni jaalattamu hin jaalattu. Waardaan hin jaaladhaa bara. Garuu jaalaltiin ishii jaaladhu obbolummaadha. Garuu immoo namni Ta wardaa lafa kaayi. Lafa tamiree kaayi. tabira. Lafa kaayi. Tamiree. Miciyoo san fuudhii jaartii lammadaa godhadhuun siin jaan adaraa rabbii. Miyyoon sun tami taati fuudhii jaartii lammataa godhadhu tun si Hashim. Hayi. Irraanfadhe wallaahi. Tan baana miyyoo Hashim jara keenya. Khalaas. Nasaraa gursumu. San dalagaa dhabde ati ni baraate. Tamiree. Bar komentiin dubbisee baran. Wa ibsaa ji waqasam billaa ibsaa ajaa'iba qabda wallaahi la'aziim ajaa'iba qabda wallaahi ibsaa. Tamiree. Makkoo. Makkoon tami jara keenya. Wallaahi ajaa'iba qabda. Dalagaa dhabdee waati rabbii kee sodaadhu. Haashim amma uffata aadaa hin qabdu seete. Wallahi ibsa uffata aadaa gaafa duraa tokko bitadheetiin hin uffanne. Amata 2 na bira taa'e wallahi ummata haaree warra Oromoo dhufe kanaaf hin kanne. Wallahi ni yaadan. Atta alaabaa Oromootillee ganda Eertiraatirraa hin bitadheewu anaaf fichisiise isaan. Tuuttaa Oromoo cufa qabaachuun ture an. Wallahi ibsaa tuuttaa Oromoo akka tuuttaa godhanii sanillee qabaachuun ture. Namaaf hin kanne wallahi. Hin uffadhu aslan. Useetumaan bita. Nin kanna namaaf. Haashim ati maaliif hin fuune qoy amma? Maaltu si cinqe ati fuudha kiyya? Tooman kee mooyyeen qabuuf hin jeerra. Qarbaan qabu naan jedhan. Tooman shukkaan kee qarbaan qabu namaan jedhan biyya teenyatti. Amma shukkaan kee qarbaa ni qaba. Qarbaa jechuun beektaa? Qarba jechuun maali gaa? Qarba jechuun qarba Eega. Wallahi ni yaadadha qarba jechuun aboo deem aboo deem sin jaa aboo kana qarbataa ka garaa guddaa jechuudha misa. No qarba jechuun akkasii miti Haashim. Qarba jechuun Qarba akka quluu takka qarba baan. shukkaan kee qarbaa qarbaan qabu jechuun waan shukkaa keessa akkatti amma kanaame shukkaa keessa godhanii kaanii. San dhiisi gaa ka shukkaa keessa kaan san qarba isin bira yoo qarba jaan nuti gaa maal jaaniin sa'a ni yaadadha. Maal jedhaniin? Ah. Aaga shukkaallee gizee gurgurte isa kalloodha bar kalloodhanii Egaa kalloo inni ta'e amma shukkaan asuu ni jira bara. San ati kee xaawulaa bar kee xaawulaan agarsiiftaan shukkaa dhugaatirraan sitti hima ka biyyaati. Hinoo. Hinoo. Wallahi ibsaa rabbiin laakiin nama si godhe eega tiktok kana gubbaa ol baate aadaa bibbitachuu eegaltee maal jettee Qaallichaan qaallichaan olchee dubbiin laaqin. Eegaa ibsaa waa'ee kana amma ni bitanna ni jira bara akkanaa bara Awurooppaa keessa manneen Habashaa keessa akkanaa bara manneen Oromoo keessa. Galkaa janiini no qarbaa janiin biitee. La galkaa jechuun afaan Arabaati. Qarbaa jedhini qarbaadha qarbaa. Afaan Oromoo qarba jechuun kun xiqqashoo. Eh. Hashim amma na dabbalee jira amma viidiyoo wajji dalayne tanas intarvii tanas olin baafadha. Maaliif ol baafatta? TikTok irratti YouTube irran bakaadha deeme. Maaliif? Haa guddatu YouTube ni kiyya maali? Waan haasawu bareedaa haasofne bar fanii ajaa'ibaa diraamaa ajaa'ibaati bar kan haasawu. Ibsa. Ni Oh. beeytaami an fattaala 500 oliin qaba ni beeytaami? Please. Zaahiratti si wajji haasee zaahiruman naa wajji haasee. Haashim wallahi nan as bokkenan. An beekadhu jaalalan sii qabuufi malee silaa. Wallahi hagan takkaa sitti wanni hin jiru jaalalan sii qabuufi keessa kiyya hunda sitti hima. Sana achitti immoo sin dhaan teestanin si dhaan. Wallahi. Wallahi wallahi. Nan dhukkubsu laakiin. Wallahi Haashiman akka ati sakkitti nan akkatti garuu Haashim koofiyyaa ni maan baafanne si? Koffiyyaa akkaan baasadhu feeta. Yaa. Wallahi jee. Wallahi har'a koffiyyaa akka baafattu hin fadha. Kitaaba harka qabadhu. Wallahi watirlaa odoo koffiyyaa baafatte hedduun gammada. Kitaaba harka qabadhu. An akka kitaabni Qur'aanni Rabbi akka mana kee keessa hin jirre isiniin beekan. Maal moobaayilli kun bar addunyaa kana guutuu walitti qabee ta'an hin beektu ati. Irraa dhiisi kunuu ni qaba ati moobaayila ati iPad keetii miti kunuu ni qaba Qur'aana. Egaa anis inoo maal ati kanaan deemtaan appiliin hin deema inoo kompiitara. Gasxii 30n baana boo 580. Kalaamullah. Idaashii moluu qabda keessa naa dabali mee nan laala. Is uummata Oromoo kanatti moluun garsiifnu. Moluun uummata Oromootti qaali. Ibsaa walee galla. Waliin eegalu waliin eegalu wallahi Haashim. Haashim jechuun nama addunyaa tana akkatti ashkaraakkaree jechuudha. Jarman kana keessatti taa'ee jechuudha. Namni tokko faranjiin jalan dubbanne nama guyyatti jechuudha. Guyyatti doolaara 1000 dalagee 500 namaa kannee miskiina kanarraa galchee Haashim waa'ee Haashim jechuudha. Akka nama saayinsiitiiti obboleeyyan kiyya dhaggeeffadha. Nama jiruu isaa keessatti moodelisummaa filatamee biyya Jarmanii tanatti moodelii dorgomee sini galee ammaan tan xurataa beeti malee Haashim jechuun hundee Wallah Hashim dadhabe gaama ganaa ol maalin si dhaata. Ee bar odoo na faarsituu xurotaa na baaftee bar ganaa amata 67 baani biyya kana. Ibsa. Biyya amata 67 baan ati 43 keessan na baafte. Inshallah akka afaan keetii rabbiin haa godhu saahibi.